1000 keessaa namni 950 nama 990 zubaalaadha kan yeroo isiin gargaarsa barbaaddu bira dhaabattan nama meeqame eenyu mee hin jirtanii nama takka nama lama maqaadhaan galata isaa deebisu yoo ta'e malee jirra naan jedhame eenyu inni kijiba malee paarsantiin 95 keessaa afuuftuudha. Gaafa mana asliin jirtanii gaafa nama tokko bira wal geettanii waa wayiif akkas akkas jettan yeroo haasoftan miidiyaa irra nama 5000 nama 6000 keessaa yeroo dubbattan nama 6 argattu. Kana waan ta'eef afuuftuullaa nama ajajuu hin deemina. Dhageessanii of tahaa jiraadhaa habiibi. Of ta'ee namni jiraatu nama waan kamuyyuu qabu konfidensii ofiitiin namatti hin hirkatinaa kalli walli innillee dalagatee argata atillee dalagattee argatta namaaf mataa gadi hin qabin sammuu kee yoo dalasiise. Siigalee acabcaabii ta'uu hin deemina. Acabcaabii jechaan kana faanallee zambal kana faanallee zambal miidiyaaf hin jiraatinaa namni tokko tokko immoo miidiyaadhaaf jiruun maafi faayidaa namni na haa argu ani akkana gurraadha maqaa qabaa maqaa maal faayidaa faayidaan isaa maali? Atillee qoonqoo yeroo takka nyaatta sunillee qoonqoo yeroo takka already garaagarummaan ati qabdu hin jiru nama taatee namni namummaadhaan tokko hundi isaatu. Kana waan ta'eef miidiyaaf hin jiraatinaa namaaf hin jiraatinaa ibaluun na arga jettan hin jiraatinaa. Of tahaa jiraadha. Namni kun na argee na akka baduu qaba namaa jechuu qaba jedhaa namaa waan godhina warroonni akkasiillee. Rabbii keessan karaa keessan nama tokko yoo of qabdanii waan wayii gootan wallaahi rabbi karaa isinii bana sababbii nama sanii. Yoo namaaf jettanii waa gootan garuu faayidaa takka hin qabdan. Rabbi biraallee maafi faayidaa. Siigalee kanaafuu namni waan wayii namaa gootu. Namni waan wayii sappoorti nama gootu nama bira dhaabattu miidiyaadhaaf hin jedhin please. Miidiyaadhaaf yookaan namaaf jettee eekeleedhaaf jettee hin godhin. Na haa arganii zamana kanas jammar yeroo killee takkayyuu yookaan qursiillee nama nyaachiste viidiyoo kaameraa ila ila kursii nyaachisee hadha xibsii nyaachisee akkanatti xibsii nyaatee quufeera karaa irraa argeenii nyaata nyaachisee akkana obaasee gara manaa galchaa jira. Kana oofti Oromoo nam waan didiqqishuu waan akkanaa kana zubaalaa naal abu girgir maafi faayidaa gurraan akkanaa kun takka yiizee taganya bibi hojjedhu argadhu qabadhu yeroo ammaa kanatti yoo dandeette waa namaa godhi rabbirraa laaliiti rabbirraa argadha jedhi yoo dhabde du'aayii namaa godhi kan zabana kana bishaan illee yoo si obaase inshallah mirindaa bitee fi mirindaa footoo kaasee viidiyoo godhe hoola bukoo ajaa rabbi isaa ajeessu jettanii warroonni waan akkasiisan irraa gaggabaabadha maaliif isinii kaase waa'ee lubbiyyee irraa isinii kaase acabcaabii ta'uu hin deemina nama immoo namaaf jecha hin fayyadinaa ofiif jecha siitaappii keessanii jecha karaa keessanii jecha. Yookaan Shee Abdurrahman ka jalaan qaaqu shakshaaki dalagaan isaa immoo ka jalaan dalagu shakshaaki akkana dadhabne. Ka asiin daawwaa godhu asiin quxubaa godhu kunillee ka achiin paastarii ta'ee achiin intinii asiinillee daaqoonii ta'ee dalagaan isaa ka lafarraa garuu akkana. Nu wayyaa bar warra yoo barbaanne lashkodhi xallaa jennee yoo barbaanne kana jennu already gilxii dubbataa jira rabbi biraas wanni nu qabnu tanuma yoo nu dhiisi jennee kadhannee rabbi nu qajeelchee kaatimaa keenya nu bareeche nu wayya warra asii fakkaattuu sanirra jecha. Fakkaattuu kinoo nama rabbi achiinillee nama daaqoonii asiinillee nama geegeetaa so asiin yafaxaadhi. Galabaa hulla aqimii hunda kennaa wal beennaa bara. Waan miidiyaa irra dalagamuuf waan lafa dalagamuuf ila kanaaf kana. Baay'een nama. Wallaahi baay'een nama. Silaa lubbuudhaan wal garuu baanne silaa rakkanne amma iftaan gaafa guyyaa lama booda ijoollee Bahariin qarree Bahariin irraa nafina qophii ajaa'ibaa takka waan hin goone jennaan tagbaariin godha jamaree waan dubbadhu wayii ani tagbaari maani ni beektanii waan qabatama ta'e qofa isinii hima waan qabatama ta'ee fi waan danda'u qofa isinii hin gaha haga nama fi miidiyaa tokko ta'etti jecha. Kanaaf gaafa guyyaa boruu mucaa kee okay mucaa keenya qaalii mucaa ismaartii mucaa warra tuulamaa ka warra shawaa lashgodhii xallaa ga'iin galla isa osoo hin taane mucaa kana Carraaqatachuun amma wal jabeeffatachuun amma kan jedhu ni beektanii abbaa jaalalaa Bahareenii tikeettii na biraa argattanii boruun isinii fuudha eerpoortiidhaa dhaqee narraa hin hafinaan dhaamsa kiyya ergaa isinii dabarsa. Tiiktookii guddichaan immoo poostii isinii godha. Ay Mr. Haftaamu. Mr. Haftaamu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kaapiteena. Cufadhee dhufaa qoy. Haala taphadhu jira. Maaliif jirtan mologiyaan ajaja? Ayyaa ayyaa kulla ayyaa kulla ayyaa kulla ayyaa kulla. Qoy gaa cufee dhufaa qoy. Soddaa warra Harargee. Gaafa boruu irraa nafina ijoollee uffannaa aadaatiin bibbireeddanii ijoollee qarree baareen keessaa mee keessaa na dubbisa nama afurii takkan barbaada nama ammirri jedhee na waliin bareedee mucaa keessan sabboonaa keessan eerpoortiidhaa na waliin taqabbaltan keessaa na dubbisa isiniin jedha ijoollee aqwaamii qabdan ijoollee qumanaa qabdan agarsiisa kana addunyaatti agarsiisna ijoolleen teenna gaafa baatee biyyarraa koonsartii guguddaa bahanii biyyoota guguddatan keessatti yookaan dalagan jajjabeessuu qabnaa waliin wal jabeessuun dirqama kennaa kana waan ta'eef waliin hinaafuun faayidaa hin qabu waan obboleessa keessan ofii dadhabdan obboleessi kan keessan yoo argate itti gammada walii gammada waan gaarii irra sappoorti wal godha hinaaffaa dhiisaa izdii dhiisaa fakkeessaa dhiisaa ani hin dhufa nama na fidame ani sin fida dagmoo sakuriitii waan na beekuu qabdan VIP dha hoteelli danannatiin keessan kan eegame wanni hundi isaa ka seeftii qabu boru galgala ni fuudha ni fuudhaani eerpoortiidha boru ni dhufa gaafa guyyaa jimaata kamisaa fi harba promooshinii isinii godhaa waliin gaafa guyyaa jimaataa walgeettiin kennaa mana City Point hoteelitti haa ta'u tikeettii na biraa argattu. Waan isiniin jedhu kana biyya jaalalaa mucaa jaalalaa keessan kana irraa nafina. Boru promooshinii isinii godha. Koolii. Yoo wal jajjabeessine yoo waan dandeenyu wal bira dhaabanne wallaahi bakka guddaa geenna. Namaaf waan gaarii yoo yaanne waliif waan gaarii yoo yaanne dhageessanii bakka feene geenna bakka yaanne geenna onnee qulqulluu qaban. Tiiktookii kaaniin dhufa amma kana dhufee santu viyuu baay'ee qaba. Aloo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam Fadisa fayyaadha? Nagee alhamdulillah fayyaadha. Jirra alhamdulillah galata rabbi. Jirra alhamdulillah. Waa ijoollee biyya irraa ni fiddaa Fadisa? Ijoollee akkam? Warra dhiiraa. La. Afaan beekaa? Warra afaan beeku malee hin deemanii? Maal godhan afaan kan beeknu biyya arabaa.